CV makiyyoo molfuuta dhibsa. Barsiistuun godina Jimmaa magaalaa Gaaroo keessatti barsiisaa turte sababa gargaarsa gaafatteef hojiirraa ari'amte. Ameerikaan TikTok cufuuf deemti jechuun maal jechuudha? Dhala amma harma baafteef warra siyaasaadha firran dandan. Gurbattii yeroo darbe uffata aadaati jettee. Ashamaa akkam jirtan kabajamtootaa fi daawwattoonni Qe'ee TV kun YouTube chaanaalii Bilillee TVdha. Har'as viidiyoo biraatiin isiniif qabadhee dhufeera. Har'as gaafan jedhee akkam badee nan beeka. Viidiyoo dalaguu dhiiseen ture. Har'a immoo itti deebi'eetiin jira. Kana booda viidiyoo dalaguu itti fufaa. Isin immoo mee viidiyoo kana laayik gochuudhaan na simadhaa. Warroonni YouTube chaanaalii kanaaf haaraa taatanii immoo YouTube chaanaalii kana subscribe gochuu hin dagatinaa. Gara viidiyoolee isiniif qabadhee dhufeetiin isin dabarsaa. Hamma xumurattuu na waliin tura. Barsiistuun kun mindaan kan koo qaala'insa jireenyaan ol qabatee daa'imman koo guddifachuuf miti ofii ittiin jiraachuuf na hanqaseera jettee ka dubbattee turte. Sababa kana himatteef jecha bulchiinsi magaalaa Aggaaroof waajjirri barnootaa magaalaa Aggaaroo hojiirraa ari'an. Barsiiftuun kun daa'imman koo guddifachuuf mindaan koo gadi bu'aa waan ta'eef qaala'insa jireenyaan wal qabatee dadhabina guddaa jireenya koo keessa galeera. Daa'imman koo guddifachuuf rakkoo keessa galeera jechuun eega karaa miidiyaa hawaasaa gargaarsa gaafattee booda bulchiinsi magaalaa Aggaaroo hojiirraa ari'are. Haaluma kana magaalaa Finfinneetti maluun nama Fiixa Uraarii jedhamutti egaa dubbattee booda viidiyoos fuula miidiyaa hawaasaa irra lakkifame booda namoonni biyyoota garaagaraa keessa jiran eega gargaarsa taasisanii booda yeroo isin gargaarsa isii fudhattee gara magaalaa Aggaaroof gara hojii ishee barsiisummaatti deebitu bulchiinsi magaalaa Aggaaroo walgahii eega ta'anii booda akka isiisan irratti waliin mari'ataa eega turanii milkaa'uu baannaan hojiirraa guutummaan guututti ari'an. Mimmaan ishee buuftee jireenya koo jijjiiruu fi mindaan koo baay'ee gadi bu'aaf daa'imman koo guddifachuuf baay'ee natti ulfaateera jechuun eega gargaarsa cinaatti gaafattee booda maqaa nu balleessiteetta jechuunis bulchiinsi magaalaa Aggaaroo hojiirraa ari'e. Yaa viidiyoo kana namoonni baay'een keessan ni beektan jedhee yaada. Viidiyoon isii namoota baay'ee bira qaqqabee ture waan ta'eef namoonni baay'een ni beektan jedhee yaada. Yaa deeggarsa bifa saniin gaafattee turte saniif jecha hojii isiirraa ari'anii jiran jechaa jira. Deeggarsa gaafatte malee ishii wanta biraa hin jenne bar. Ulfaa'eera. Ati immoo abbaadha. Dhugaa? Danqoose piraankiidha. Maallan ulfoofne? Ulfaa'eera garuu abbaan si miti. Maaligaa akkatti mooraalii nama cabsuun siistar? Hin jaamaa mooraalii mujaabar kan asirra ture lafatti gadi deebiste. Hin jaamu garuu. Duraanuu dhala amma harma baafteef warra siyaasaadha firran dandan. Taa'aan isaa biyya tana nagaa goona jaalala finna jennee dadhabne kadhanne hunda isaanii dadhabne. Animma mootummaanis daabboo sumnii naan bitu dantaa isaati. Mootummaan ta'enis wanta kanaan godhu dantaa barcuma mataa isaati. Qabsoo tana gizee hunda ijoolluma miskiinaatii itti wareegama miskiinumaa itti dhuma. Takkaa tujjaarri qabsaa hin beeku garuu taraa tana tujjaarri haa qabsaa'u. Nuti miskiinni qabsoo fixannee jira. Kadhuunii waraana deemnuu kadu'uunii sababa siyaasaatiin gizee hunda. Kanaafuu taraa nama tujjaaraati. Nuti miskiinonni acabcaabi harka dhuun tatteenyee ilaalla. Addunyaan faragaadha. Dantuma barcuma mataa isaati malee namni ruuza kiiloo nuu bitu hin jiru. Tondugaadha liqimsaa gaana jibbitanillee. Akkuma beekamu gaazamanuun nama gorsa babbariidaa namaa kan muudhaa mucaan kun. Akka kiyyatti aan dubbiin kun sirriinaaf. Inni keenya nuti namni tokko namni ruuza nuu butu namni daabboo nuu butu hin jiru. Kanaafuu yeroo ammaa kan immoo qabsoon tujjaara haa taatu tujjaarri haa qabsaa'u akkam jettan sirriidhaami. Yeroo ammaa kan immoo tujjaaruun ni qabsaa'aati. Isin laalla nuti teenya. Dhalaan naamusaa fi kabajaan guddatte akka shuwaa ilkeeti namoota qofaa shuwaa akka ta'an. Dhalaan naamusaa fi kabajaan hin guddatin akka burrusha kopheeti kadeemu hunda xaragataanii. Hin ulfaata. Viidiyoo kanarratti yaadan qabu. Viidiyoo kanarratti immoo yaada kan kennuu dandeessan isin mee daawwattoonni kiyya mee viidiyoo kanarratti yaada maalii qabdan jalatti naa barreessaa. Sirriidha moo mucaan kun sirrii miti wanta jedhu san koomantii irratti naa barreessaa. Ameerikaan TikTok cufuuf deemti jechuun maal jechuudha? Ergaan kun nama hedduuf waan galee natti hin fakkaatu. Ameerikaa qofa keessaa cufamoo addunyaa guutuurraa cufamaa? Yoo Ameerikaa keessaa cufame ammoo miidhaa akkamii nurra geessisuu danda'a namoota gartee TikTok itti fayyadaman kanaaf ka jedhu aga tokko ergaa gabaabduu kan isin qooduu barbaada. Tole TikTok Ameerikaa keessatti cufamuuf deema jechuun maal jechuun namni hedduun amma TikTokiin Ameerikaa keessatti yeroo cufame biyyaan jiru kana keessatti hin cufamu yookiin Ameerikaa qofa keessaa cufamaa haala jedhu haala akkasiisanittidha kan fudhatan. Ameerikaa keessatti ni cufama moo hin cufamu akkaataan gartee cufame
fudhamiinsa isaa kun ammoo sadarkaa kamii ka jiru san akkasti gartee keessatti yoo fagaachuu baannayyuu Ameerikaan adeemsisi TikTokiin naaf gurguramu yookiin ammoo an nin cufaadha biyya kiyya keessatti akka hin hojjanneen godhaa ka jiru biyya isii keessatti cufameetiin biyya ati jirtu keessatti hoo ni hojjetaa ka jirudha adeemsi wal himannaa isaanii yookiin tursiisuu yeroo dheeraa naaf kennaa akkasii yookiin wanti biraa duubaan uumamuu danda'a suni waan biraati garuu ammoo yoo Ameerikaan murtii kana akkasuma murteeffamee yeroo gabaabaa keessatti kan cuftu taate biyya biraa keessatti ni hojjeta kan akka kiyyatti Ameerikaa keessatti cufame taanaan akka namoonni hedduu yaadan sana osoo hin taane cufame jechuu ni dandeenya guutuu addunyaa irraa jechuu ni dandeenya akkaataan isiin jette kun TikTok biyya kiyya keessatti akka hin mul'anne qofaan godhaa yoo taate dhugaadha garuu akkasumatti hin fakkaatu addunyaan tu yeroo har'an tanaa rabbii gaditti Ameerikaa dhaala jiraachuu hin dandeessu wanni hundi Ameerikaadhaan waa walii hidhata qabudha fakkeenyaaf TikTok Ameerikaan yoo guutumaa guututti kanaan walii hidhata isaa adda cituu qaba jettee kan murteessitu taate Play Store Google irraa buufaaf TikTok kophaa isaatitti wanni deemuu danda'u hin jiru TikTok yeroo gartee akkanatti nu tajaajilaa jiru kana yoo xiqqaate abbaan appilikeeshinichaa Chaayinaa haa ta'u malee parsantii 60 ol Ameerikaatti fayyadameeti kan inni nu biraan gahaa jiru jechuudha. Carraan inni qabu yookiin Ameerikuma sanii gurguruudha yookiin ammoo cufuma jedheeti yaada. Isa akkuma dhageessan TikTokiin carraa cufamu ni qabaa jaamaa jira. Yeroon isaatis dhiyaatee jira natti fakkaata. Carraa lama qabaa TikTokii yookaan cufamu yookaan immoo Ameerikaadhaaf gurguramudha. Kan ammoo hanga xumuratti kan waliin ilaallu ta'a. Guys, ni cufamu moo hin cufamu guys isin maal yaaddan? Komantii irra ka'a. Gurbattii yeroo darbe. Uffata aadaati jettee uffata kana faranjii kanatti gurgurte lubbuun kee jannata hin galamoo osoo jannata hin gahin karaatti saroonni nyaatanii si fixuuf. Hin beekta eessa akka jirtu. Ay nama yaa nama. Kanaaf mee maal jaama guys? Mee maal jaama kan? Carqii firaashaa akkamitti mee uffata aadaati jedhanii faranjiitti gurguran. Yookaan itti fuudha yookaan fuula kanarraa dhiqaa. Aboo maal jechuudha? Kam akkam? CV makkii yoom wal fuutan ibsa? Awoo kiyyaa yookaan wal fuudhan akkidhaan saarii dabe wal fuudha yookaan yoom wal fuutan? Waan si cinqine maa si cinqasi jaldeessa callisii taa'e. Arraba argadhe kun kanaa. Arraba argadhe kun. Maal keena kaayyeenya nama. Arraba argadhe kun. Deebitee na gaafatte maal gizemee kana gaafatte sinti gizeenoo xayyakke. Gizee sammuu dijitaala iyyuu itti aaran akkamiin jireenya nama keessa seessiif. Maatti nagalchi. Abbaan fedhe wal fuudhe maatti kenna galchiif iyyuu biyya baqaa jira adabadhee daaraa. Yaa abbaan abdii jarjariit ibsaa afaan bu'ee innis beekee jira garuu badiitii yaadii afaan kiyyaata kana nu godhee jaa jira. Yaa badiisaati. So guys videoon har'aaf qabadhee dhufe kana fakkaata akka itti bashannantan akka itti bohaartan abdiin qaba. Isin immoo warroon YouTube channel kana subscribe godhi YouTube channel kana subscribe gochuu video kana like gochuun dagatina hamma video itti aanu wal arginu nagaan naa turaa dhaamsa kiyya.